Lambaan jireenya keetii si jalaa dhaamee iftii yaaddoon qaamaa huqqattee si daalachaa usbiftii jiruun kee ibichaa'ee tasuma dhabee mi'aa guyyaan siif dukkanaa'ee wallaaltus bariif dhiyaa biqiltuun siif daraaree firiin didee bargachuu wanta garaan dharraate yoo dhabdillee argachuu gosti rakkoof gidiraa sirratti waldhaltullee hireen gaddaaf gadadoo mana keetti galtullee silumaa qorumsaatii jireenyi dirra ardii qoramuu hadheeffattee ofin abaarin fardii tolloo waraanamuun kee osoo eeggattuu tolaa beelaatee dheebuchuun kee homaayyuu dhabdee golaa ijji kee qooruu didee imimmaan lola'uunsaa gaaddis nabdii kee borii kichummaan kola'uunsaa qaawwa jiruu kee kabuu jijjiiramuu dharraatee barootaaf ifaajuun kee gidiraatti rarraatee yaadaaf yaaddoon soofamtee fakkaattee muka silkii hin boqatiin barbaaddee tasa dhabuun kee milkii hojjaan daakuu abdataa hireenyaachuun kee daaraa badii kee miti beekisiif murtaa'eeti gaaraa. Kanaafuu yaa nama koo akka taanu yaa tiru akki garaa jannata malee lafarran jiru warqiin warqii ta'uuf biddaan qoratama gidiraa darban qofa namummaa horatama kanaaf jiruun duniyaa bu'aa ba'ii danata muraasa qofa tobsaan karra milkii banata murtii rabbii dagattee ofitti qabdee qubaa harraa borsu waadin ilaalaan abidda gubaa hiree gaararraa dhufu tole jedhii simadhu gatii dhamaatii keetii boo'ii rabbitti madhu. Malee biyya ergisaa kan zalaalamaa seetee qoramuuf obsa dhabdee daangaa uumaatti ceetee hanga fedhe ifaajjee tarii dhabdullee bu'aa dogoggorteen dabarsin lubbuu keef murtee du'aa obsiitii warqii ta'ii sibiilarra jabaadhu jireenya kee keessatti hirkoo rabbiin qabaadhu.